darbi kan ilaallu holqa isaa wajjin kan gonfatee fi holqa irratti immoo fincaan kan jiru. Fincaan kun dabaree sadii qaba. Tokkichi gara meetira 15 akkasumas immoo 20 akkasumas immoo 6 kan ta'uu fi isa kan fincaa dhumaa irratti immoo ujummoo tullu ureetooyi ujummoodhaan achi jalaan kan darbu namatti fakkaata. Baay'ee bareedaa fi kan namatti tolu. Amma kan ilaalaa jiru akka jaajjawwan naannoo wasarbii jiranii. Akka jaajjawwan kun gara meetira 15 akkas dheeratee kan jiruu fi akkasumas bosona kana keessatti biqiltuuwwan gosa adda addaa keessattuu qorichawwan aadaa kan ta'an hedduminaan kan irratti argamanii fi baay'ee mooyyuu bareedaadha. Iddoo kana keessattis bineensonni adda addaa ni jiru. Fakkeenyaaf kurupheen ni jira, jaldeessi ni jira, qeerransi ni jira. Akkasumas mooyyuu simbirroowwan allaattonni gosoota adda addaa naannoo kana ni qubatan jechuudha. Amma kan ilaallu fincaan kun baay'ee bareedaa fi hawwatummaa isaallee kan nama ajaa'ibsiisudha. Holqa isaa garuu keessa seenuudhaan gara meetira 3 akkas hin deemama. Garuu meetiri 3 kun karaa ittiin galan baay'ee kan nama rakkistuu fi dhiphoodha. Akkasumas fincaan isaa mooyyuu dabareewwan adda addaa 3 qaba. Boqonnaa tokkoffaan baddaadha kan gadi fincaa'u. Boqonnaa tokkoffaa erga gaggeesseen booda immoo akkasumattis boqonnaa lammaffaa hin deema. Boqonnaa sadaffaan immoo gadi fi fincaa kana keessatti holqa kan qabu, bishaan bakka itti kuufatu kan qabu. Akkasumas immoo albuudonni adda addaa naannoo kanarratti hin jiran. Fakkeenyaaf albuudni isa limestone yookiin immoo jibsamii ta'uu kan danda'u as keessa allayyaa kana keessa hin jira jechuudha. Daawwatta iddoo san kun jibsamiidha. Jibsamiin kun naannoo kana keessa odoo daandii jiraate iddoo haalli mijaa'ee achi keessa ba'ee warshaaleewwan adda addaatiif ooluu ni danda'a. Warshaaleewwan adda addaaf keessais kan oolu as keessatti hedduminaatu jira jechuudha. Mukkeen akaawwan as jiran kun babbareedawwanii akaawwan as jiran kunis akkasumatti odoo daandii kana konkolaataan galee akaawwan kanas itti as keessa ba'anii warshaalee adda addaatiif ijaarsa adda addaatiif ooluu ni danda'u jechuudha. Kana bareedina iddoo gonfate, iddoo bareedaa, iddoo miidhagaa fincaa wasarbii. Aanaa Wacaale ganda afaan magaalaa muka xurreerraa kiiloomeetira 10 konkolaataadhaan erga dhufaniin booda gara keessatti kiiloomeetira 1.2 yoo deeman iddoo bareedaa akkana kanatti dhufan jechuudha. Galatooma kanaan isiniif dhiyeesse Tasfaayee Dameen jedhama. Kallattii kibbaatiin magaalaa muka xurreerraa gara kibbaatti gara xaatti kan argamu. Magaalaa Gimbichuurraa gara baatti kan argamu haala kanaan kan jiru jechuudha.